Wajji Abu Rashiidaa wajjin haasoo jira, nam tokko hin banatina. Itti deema Abu Rashiidaa. Amma banee si Maallaqni keeti garsiisuu ture. maallaqa Rakkoon qabu, lakki, maallaqni san keeti ture. Kiyya malee. Okay, Akka uummata namni maallaqa na uummata harkanne naan hin garsiifte jennee jetti isiinis. Akka Akkuin ammoo quba qabdi maallaqni isaa akka maallaqa isiin ta'e. Akka Kuyin maallaqni akka gaarii quba qabdi yoo rabbi irraa sodaatte, yoo cubbuun dubbanne, kuyin quba qabdi akka maallaqni kum takka malee isiidhaaf hin bu'in. Kuyin ati rabbiin siin quba qabaa maallaqni Tasaniin isiidha. baanu, tasaniin Bakka baanu. no kanan gaafachuu fedha kaa ustaada nan dhorkin. Kuyin Ni gaafatta, ati itti rabbii deemta, keetinii lakki. si gaafadhe ee dhugaadha gaafatta. Nuti waliin mufannee jirra. Ammoo rabbiin siin quba qabaa maallaqni isii akka kum takka malee nu biratti hin bu'in quba qabdaami si biratti akka bu'e. Takkitti Abu mataa Rashiida, an Ameerikaan jira. An Ameerikaan jira. Ati Kanadaa jirta. Maaliif kuyin jettee rakkoo hunda keessa Kuyin gadi bira buute? bu'e haa maallaqni Maana ani goot. zeelin qabu Na dhage. akkaawuntii Yaa biyyaan Abu qabu. Rashiida. Yaa Abu Rashiida, rabbii ji'i. Waa hunda keessa maaliif kuyin suuquu feeta rabbii ji'i? Wanni si Maaliif? suuquuf amma maallaqni guurameef ni Maaliif? jira moo hin jiru? Na wajjin jirta. Maaliif? Maalittiin beeka? Ati Kanada jirta. Ani Ameerikaan jira. Maalittiin beeka? Maallaqni na Kanarraan bira dalagaan akka jiru jira. anaaf ati galgala ganama waliin hin dubbannu. Maallaqaan na bira bu'ee taate amma. Abu Rashiida, please. Diraamaa kana Amma keessa. uummata Dhagaye kamee ustaada dhaggeeffadhu dhiisi khalaas kuyin galatoomi galatoomi dhiisi. Ustaada Ayyee. maqaa hojii jira jaaniimi maqaan inni ani yaame Shukriidha. Shukrii Naim, Shukrii Ahmed. Obboleettiitii ammatti dawwaluu dandeessu. Qarshi takka namni kanneef hin jiru. Mucayyoon doolaara 1000 irraa hafuu dadhabdee waan dila kana odeessu jirti. Kanallee kan wal nu afaan wal fide kuinii wajji isiidha. Irra deebi'eetiin isiniin jechuu jira. Kan ammoo murti guutoo dubbadhu na dhoorkite. Inni Suudiitti illee Arsiin na ajjeesuu deema je'een. Biyyatti illee isaaniin na ajjeesa je'een. Joorjitti illee maallaqa ergee akka inni isaan godhe kana jalaa akka hin baane ani amma keessaa fudhadhee nageenya galatooma. Agarsiisuu habo. Nama walitti ooftuun barbaadadhu qashti ani Obsa, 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 haasofii yaa obsa, wajjin obsa. nagayaan qaba. Ulii nagetti, ulii nagetti, amma isin ulii. Isin Ifoo keenya isinirraa nageetti galatooma ustaada oduun Obsa, himamuu obsa, malee obsa. Hin maqaa beeknu, hin murtee qabdu murtee ciao teessan nageetti. dhaggeeffattaniiti, Ni murtee dubbanna, teessan ni dubbanna dhaggeeffattanii Abu deemtan. Rashiidaa, dubbannee adda deemna Murtee obsa. teessan fudhattanii mana galtan malee Adaadha akkanatti yoo ati addayyaa deemte waliin. maaliin godhaan as keessa? Nin Ani deema deemu jettee deemu deemuu qaba. deemuuf hin deemu bar deemuuf hin deemu. Okay. Murtii ulii waan isin dhaggeeffattan, waan walii mattan, waan walii deebiftan irra dhaabbanneeti waan rabbiin keenya nu beeku. Ati abalu harkatte, ati abalu bakka tana dhabde, abalu oofuunaa waliin jaa jenneeti gaa silaa'uu herri keenya waa takka balee addaa fi korbabbaa warraa isinitti muru. Ibsaan abbaa jaalalaa kun nama najjeesne yoo ol galchite Hamza maal taataati? Bara Mee mana obsa qabdu mana murtee qaba kanneen ibsaan galchina. ol galchi gaa khalaas ibsaa. Ilmooti Maa lafa amma abbaa hin warra galchine. kiyyaa irratti viidiyoo dalagee inni ol seennaan niin ba'an. Mee Niin wal baha kaa yoo obsa inni obbo seenu. Takka. Murtee kannineetiti nama hunda ol neeyna obsa. Bakka san booda feeddagaa. Okay, thank you. Likkitti waan intala tiyyaa fi abbaa warra kiyyaa je'ee kallattiidhaan Abshir, viidiyoo rakkoon dalaguuf qabu kara isaan murtee beeka. deemna. Isa irratti illee ni dalagama. Kana Ulii mullee. laal rabbiin isin qabne yoo buutiin hubbanatte rabbiin isin qabne hamma nuti fixannu woomuma takkan dubbatina. Hamza Akkas. ustaaza fudhadhu ani yookaan siifin kannaa yookaan haa kanni itti haxaawe. Tole. Hayyee. Deemi itti deemi. Si boodaan itti deema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaa Rabbii kiyya kana dubbisetu waan uummata kana jidduu dhaggeeffadherra. Waan inni isin jidduu dhaggeeffadhe hedduu dhaggeeffadheetiin gurra isinii kannaa ture. Obboleeyyan maallaqa mata ol qabaa obboleettii keenyaaf walitti qabame qarshii doolaara 1000 kan obboleettii teenya Kuwiin Harargee yookaan ajaa'ibaa biratti ergamee akkaawuntiin Dubaay Ambar irratti ergamtee Ambar isitti ergitee sagalee maaliif meeseejiin forward taatiif dubbatteef maallaqni kun namni silaa nama Dubaay jiru nama Dubaay jiru erguu danda'us namni dhiisuu danda'us isii waan taateefi bakka kanatti evidensii karaa Abu Rashiidaatirraa waan dhabneef bakka kanatti Abu Rashiidaa ati dhabde jarri harkatan haqoo haq shiroo shir bakka tanatti dabri bira dabri bakka yaa rabbi haqa nu dubbise bakka gartee maallaqni kuni bakka maas murtiidhaaf ergamuu deema jettee sagaleen murtiidhaaf ati maallaqni akka waan murtiidhaaf suuditti ergamuu deemuu gootee wardaan ooleetti ergitee wardaan oolee nu dhageessifte. Maallaqa kana yaa adaada yaa habootiyya maallaqa kana murtii irra akka jijjiiraan murtiidhaaf narraa bu'e. Thank you, Gatome. Waanuma sirriiti jette Khaliifoo keenya. Ibsaa ol naqiin siin jee bara Hamzaa. Maali siisin? Ibsaa bira ragaa jira, ibsaa ol galshi bakka. Araarama taanaan ibsaa fi isiinis walitti haa araaramanii. Kalaas. Yoo ni Fedhu araaramuu ibsaa wajjin. Bakka ol naqiitii ibsaa Murtiin yaada dhumee isaa. bar bakka Bakka murtiin yoo kan namtee fedhe barra. yoo isa ol Warda naqachuu Bakka ibsaa ol naqaaree. Tara takka naa dhiisa. Hin seenu ni. Naa dhiisa tara takka. Seenu Anaa Hin ol. seenu, hin seenu bakka anani jiru. Dhiifamaan jechuu qaba inni. Bismillah. Seenuu dura. Dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa. Abu Rashiidaa teenya. Adda hundi nama arrabsiti. Obsi nuu mute godhadhu. Abu Rashiidaa akkuma obboleessi keenya Khaliifoon jedhe. Gama ambarii rakkoon takka tan gartee isiin niin rakkadhee na gargaaraa jettu tan nuti asirratti dhageenye takka hin jirtu takka. Talamadaati. Maallaqni isii murti guutuuf Su'uditti naa ergaa jette takka hin jirtu laama. Wanni tun cubbuutu irra kaayame Abu Rashiidaa arra addunyaa boru aakhiraa jara kana dhiifama gaafadhu. Ani tanaan nan mul'ate. Haasawni deemu san waliigalli isaa cubbuu ture. Dhiifama ijoollee ta'e tana gaafadhu asiin bira kunna. Soomanaatu as deema kabajaa fi jaalalaan haasawni imma haasawame kun ka 40,000 akkuma jenne ragaan sirratti barbaadame hin jiru. Wanni sirratti argamees hin jiru. Maallaqni namaa kasi bira jiru ka 40,000tis ragaa dhabnee jirra. San waan sirra kaayame tunilleen jara kanarra cubbuutu kaayame ummanninis wanni Abu Rashiidaa bira bade 40,000 hin jiru. Maqaan jara kanaatis sababa takkaa ala balleeffame. Kanaafuu asirratti dhiifama wal gaafadhaa Abu Rashiidaa ijoollee itti balleessitee jirta. Dhiifama gaafadhu ummata keetillee akka ati waa takka hin hatin asirraan itti himna. Cubbuu isaan narra kaayaniif dhiifama na haa gaafatanii. 40,000 fi 1,000. 40,000. 40,000 fi 1,000 wanni takka tasi bira seene hin jiru. Naas siinuu hin Kanaafuu jira. dhiifama naan jechuu qaban. Sumuniin takka tan si bira seente hin jirtu agaraa jirra. Isaan akki ja'an 40,000 reefus gaafadheetiin jira. Asirrattiin hunda isaanii gaafadhe. Wanni niin gaafadheef waan tanarra deebi'ee maali beektaa? Haasawa shukshuktaa alaa deemu 40,000 Abu Rashiidaa bira guuramee dhoyfatte waan je'uuf ragaa dhabnee jira kanarraa qulqulluudha. Maallaqni kumni takkittiinis kuyinoo farargeen nutti himtee jirti akka si biratti hin ergin akka haadhaaf deebifte. Kuni saniin dhume Abu Rashiidaa teenya gammachuu fi jaalalaan adda deemna ijoollee teetii nutis ilmaan keetii dhiifama gaafadhuu irraa gabbu'i. Wanni isaan si balleessan takka asirra hin jirtu yoo jiraatte nutti as kan. Akkamitti natti hin balleessine 40,000 hatte egguu jedhan akkam? Maal Isaanirraa jechuu miti uummatarraa yoo. Sirri muri. Muree bara Abu Rashiidaa tuni as Kasi qulqulluu balleessan siin hin jee. jiru guuyatte. Akka isaan 40,000 bara cubbuu narra isaaniin kaayanii gaafadhe. viidiyoo Isaaniin dalaga kana gaafadhe Abu hunda Rashiidaa an lafa dhagaye. kaayuu miti. Cubbuu sirratti Isaaniin dalaganii gaafadhe. ji murteessi. Uummanni waan kana sirratti haasawe isaan asirra gaafadhe ni qabdaa ragaan je'een hin qabu jedhe. Dhume barra sirra hin jiru jechu farada. Cubbuu sirra kaayan Kuma ji. 40 hattee sin jenne an uummatarraa hin dhageen sin jechu jira. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin hawaasa kiyya bareedaa galatooma hanga ammaa teessanii yeroo teessaniis fixattanii nu dhaggeeffachuuf haqni haqarratti haa deebi'u. Ani mucayyoon tuni akka isiin na sattare jettettiin sattare saniif anaa balleesse. Silaa lakkii ani intal karaa kanaan natti hin dhufini achiin deemmadhu jeeni akkaan zeel isii maayyii irratti haajamtuudha ergisiise sanitti ergisiisuun narra ture. Obboleettiin tiyyaas Ustaaza. meenya kan nuti walitti hin qabne aaraan waanin duraan if dura himee hunda Make a point. It's not a No, dhaabbachuu takka dhaabbata. I'm not apologizing. I'm not Anaa apologizing. dhageeffachuu I'm jira. announcing. Anaa dhageeffachuu Announcementiin godhu jira. Apology jira. godhutu hin jiru. Hawaasa kiyya ka maallaqa fuute jettaniin akka an maallaqa hin fuudhin akka gaariitti baganaa dhageessanii cubbuun akkanarra deemu jirtu baga agartanii ani ammoo aaxiqatti kaniin akkuma silaa seerri ja'uunitti deema bo'an karaa kiyyaan maaliifiin sii fuudhaa miti kuma takkichaa kuma takkaa beekadhaa laa malee inni dillii haasa'u musan kuma takkichaa. Obraa Oromoo Boontuun galata gurguddaa isii galchu maqaa Abo Rashiidaatiin kanna jettee ani Zelle Queen itti kanne ajaa'iba itti kannee itti erge akka maallaqni san hin banne if durallee himeetiin if boodallee hime. Baga Rabbiin haqa obboleettii tiyyaaf naa deebise, kabajaa tiyyaaf kannite maqaa kiyyaan. Hawaasa kiyya guddaa hedduu takkaan isin galatoonfadha. Ustaad Hamzaa, hedduun si galatoonfadha. Namni cubbuun deemu cubbuun mana isaatti Rabbiin ni galcha. Kijiba Habo Rashiidarra keenyaa eega maqaan kiyya badaniin balleessa kajees ilma qaxaraati. Afaan isaatiinis bakka malee dhaqe hangama kiyyarraa hawaasa kiyya baga naa dhageessan. Tana boodallee waan nuu fiduu taa'u waliin dhageenyaa jechuu. Ani asittiin irraa bu'a gaa eegaan isin Tole keessaa Abu Rashiida qulqullaa'e wanni horaa ani bulaa ani deebanaa ani akka nageetti. ilma keessaniitti wanni niin je'e haasawa Hamzaa kiyya eegalaa sittiin deebi'a si booda eebbiseetiin baana eegi. Tole Kaliifoo lalakki hedduu takka si eebbisu na eegi. Ani amma naa fixxanii tuni tiyya dirreen naa kannite si naa dhiisi sagantii takka. Kaliifoo, baga Rabbiin gurra kee ka dhugaa dhagayu arraata kee ka dhugaa dubbatu si godhe, ilma horee bulu ta'e deebanii siin jaa. Hamzaa kiyya, ba'aa dila kana fudhattee dila nuti sirra wacnuus dhaggeeffachaa rakkina keenyaa fi saafitti ana qulqulluu isaanillee bakkaan agartee muciyyoo tanaaf jecha akkaawuntii kanatti erge an asiiniin erga je'een qulqulleessuu keetiif horii bulii. Hattuun hattuu haa ja'amtuu, hattuu osoo hattuun taane hattuun je'inii ka faayidaa as keessaa harkate irra deebi'ee osoo hawaasni dhagayuutiin ja'a isa guyyaa irran taanellee guyyaa boruu itti dhufuuf teessan waan namatti as deemu ittichi hin deemanii. Galatoomaa, horaa bulaa, deebanaa gaa nagayetti naa jiraadhaa, an fixadhe, ciao. Waatu na hafe. Hamza, amma dubbachuu ni isin dandeenya? Deemu isin na gaggeessa deemuu yoo isin Khaliifoo, deemne waatu na jettanii deemu. hafe jaa, obsimee Khaliifoo. Waatu na hafe, ammallee waatu na hafe. Ani ilma jaarsaati gaana beektanii nan tuffatinaayi. Wanni isin jechuu barbaade, obboleeyyan, bakka isin harkattan isin dhabde, bakka ati harkatte isaan dhaban siin jeetti. Tokkoffaa duratti ati ijoollee tana haboo taataa fi haadha teenya, adaadaa teenya, amma ati bakka maallaqni 1000n akkaawuntiin Dubaayii fi Suudii maal waan wanni jaan kun waan isaan sirra harkataniif silaasiitu dhiifama gaafachuu qabaate. Nama guddaadha, haadha haati ilmoo waa dhiifama hin gaafattu. Bakka tanaatiis akkas jala gorten naa hubadhu, akkasin naa namu beeytee garuma qulqulluun addaan deemna, akkasi qabadhu. Lammaffaa irratti jarri obboleeyyan kiyya ijoolleen tuunis 40,000 obboleessi keenyaan walitti qabame wanni jiru viidiyoo fi ragaa fi maarree waan kanaa kuni risiitiin namni silaa'uu maallaqa nama erge kuma maallaqa kalee dubbataa turree sanii anis abaluun abbasiin kanne abalus ammasiin kanne waan jirutu dhalataa. Silaa wanni san online gubba jirraa wanni kasii waan dhabamtu silaa maallaqni si bira jiraateetis waa si bira hin jiranii sirra kaa'anii. Aboo adaadaa teessan, aboo teessanii, haadha teessanii, isinillee dhiifama waliin godha. Aafoo naalillaahi waliin ja'a, afaan nagayaatiin qulqulluudhaan waliin dubbattanii haya gaa nagetti abaluu teenya jettanii akka addaan deemtaniin barbaada. As gubbatti garaa qulqulluudhaan garaa buukiitiin nutilleen faayidaan nuti as gubbaa teenyuuf guddoon abaluu harkatti abaluu dhabde yookaan isin waan jechuu otoo hin taane akka isin wal taatanii boruu egeree boruutiif akka isin wal dubbiftan waan barbaannuuf as gubbatti wal dubbisaa, nagayaan nagaya buusaa, harka wal fuudhaa biraa deemaa. Silaa immoo namni walii himate kun dhiira taate akka heeraatti yoo dhiira taate korma abbaa warraa jira, balii addaa jira, waan itti muranii jira. Kana keessatti yoo nii fi fira taate immoo fayyisaa jira, yoo obboleessaa obboleessi taate fayyisaa jira, yoo haadha taate illee fayyisaa jira. Waan akkasiitiitu jira akka haara heera keenyaatti fuula duraa wal barsiifnaa. Amma immoo isin dhiifama walii gootanii harka wal fuutanii garaa buufiitiin osoo hin taane garaa qabbanaatiin akka adda deemtan barbaanna. Ustaaza, harka wal fuusisii nagaan adda fichisiisii jira. Tana takka takkatti maayikii banadhaa, dhiifama wal gaafadhaa. Jaalalaatu nuun mala malee hammeenyi nuun hin malu. Kanaatu irra nuu bareedaas. Uummanni kunillee kanatti gammada. Isinillee Rabbillee kanatti gammada. Garaan keenyallee kana gammada waan ta'eef jecha kanaan osoo nuu xumurtanii kabajaaf jaalalaan hunda keessanin isin gaafachaa jira. Hunda keessa. Nama guutuu anaa isiniin ja'a somanaas deemaa miti. Lakkii booti nuun hin jiiniiti. Hangama kiyyaannaa siin ja'a. Dhaabbadhu lakki Lakki wardaa ati uummata kan balleessine. Namoota ni jechuu deema. Mana Ilmoo guutuu. sii fi ajaa'ibaan akkuma dhugatti walitti araaramuu qabdan. Laal nuti karuu addaan hin dhayinu namoota bakka rabbiin itti jiraachise jiraachisa. Ani amma wanni niin jechuu barbaadu rabbii keessan sodaadha. Hammeenya nama keeyyarraan kaayettanii halkanii guyyaa hojjettan dhiisa. Amma afooytu lillaa akka jirtanitti nagayetti garuu ilma dhaltanii guddisuu teessan intala hortanii ilmoo isinii dhaluu teessi. Rabbii isin uume jecha aartanii cubbuu namarra kaayuu irraa if eega. Hedduu cubbuu narra keessan. Silaa akka keessan taate hawaasni kun gurra hin qabaanne arra aboonni hattee jaamtii jechuudha. Waan dhugaatiin je'e waaniin je'e irraa hoggu takka illee hedduu duuban deebi'u waan arra bu'e kan hawaasni dhagee hawaasa kiyya akka jirtanitti nama 2000 jirtaniis warri as gubbaa jirtanillee gama kiyyaan haqa rabbiin isin haa dubbisu, haqa rabbiin bakka an isinii haa gayu, ha cubbuudhaan nama deeme rabbiin cubbuu isaa haa kannuuf. Waan facaafattan muradhaa. Nagayetti an kutee galatoomaa gaadaade dhiifama kanaa achi waan hin jiru hin jiru namuu waan facaafate haa muratu. Yoo hamtuu kaayyattan rabbiin hamtuu san amata gaarii isin haa kennu. Kheyrii yoo kaayyattan kheyrii rabbii isin haa kennu. Yoo hama nama waan biraa irra keessan rabbiin isinirraa haa kaayu. Hin turin hin dafin anis yoon cubbuu isinirra kaaye rabbiin narraa haa kafalu. Cubbuu gurguddoo walii galtanii Lakki lakki waan lakki haga wal lakki lakki abdan waan jiruuf lakki itti fufaa. An deeme Abbo gara Rashiidaa nageetti bar ba'a. dhiifama jennee bar Ani dhiifama ani lakki jennee lakki malee lakki. kanaaf. cubbuu gurguddoo tan narra ilaal isaanirra yoon kaa'es anarraa rabbi haa kafaluun jedhe. Isaan wal Asirratti mari'atanii yoo cubbuun narra takka kaa'anis rabbi laal irraa laal haa laal laal kaayu. laal laal. Khalaas Cubbuun dhumte. sirra kaayamtees akka sirra hin jirre himnee jirra Abbo Rashiidaa. Wanni imma nuti feenu ebaluu teenya garaa nagayaatiin dhiifama rabbii. Hunda Isinis rabbi caalaa nagayaan hunda isinii haa caalaa bari'u. hunda caalaa ajaa'ibaa dhiifama waa'ee ramadaanaa ammoo as bahii hawaasaan xiqqaas ta'u guddaa waan ni.